Jol gadi saula kenya birbir saudaaf laafto eegumsa dhabuu gogseem arbuun baadhabuu fannaan adaaminni gacobse muujjaan lafarraa gogee agansi firii dhabeem kan simbirri soorattu keessaarraa dhiibameem kormi karra eeggatu dhibee karoosaa jaamsu oromoonaa beekkatu silaas diinqa cisicha abbaadha kan eeggatu sabni koo beekkatu Ijabban gatee koreen innisu ijabban gatee koreen innisu wal dhaggeeffadha wal jabeeffadha gamtaatu fala kan wal jifatu gamtaatu fala akaaf falmatu sirra buufatee kan siraffisu isa maatii kee beelattambisu caafaa kee suphee ogeessa yaalu hayyuuf beekaa kee hidhatta waalu akka daa'imaatti si urursu beekumsa ammitiin sobaan si dursu hubataan uumaadhaan si urursa beekumsa ammitii sobaan si dursa. Isa keessi koo aree gubatu dhaloonnis dafee nafa hubatu naniyya iyyeetaniyya labsa ollaan keenyumaaf lafee ol cabsa yoo dhugaan dafus galmee namarra nu ragaa qabnam dhabee lafarra eenyuyyuu naalu nurraa simbinne oromiyyaadha yaamu finfinne alluun kan dhiiraanutti hin dhibatu eenyuyyuu keenyan filatu uumamaan qabna har'an badhaanu oromoon tokko nu lamantaanu osoo si nyaatin dhirsi bofa mataa buruqsi osoo si nyaatin dhirsi bofa mataa buruqsi osoo si nyaatin dhirsi bofa mataa buruqsi osoo si nyaatin dhirsi bofa mataa buruqsi. Keessa baasaa suuta suuta keenyaa kan nuuf laate waaqa bofti bullaanni hanqaaqa bofti bullaanni hanqaaqa jabaan obsuu barbadaadha kan keen maaliif faffacaati kan keen maaliif faffacaati itti fakkaattiin garaadhaan yaadaan finfinnee dharraati yaadaan finfinnee dharraati kan nuu biraan qabne maasi waan guddaa yaada garaayi itti cufuudha garaayi kutachiisuudha garaayi kan wal biraan qabne maasi waan guddaa yaada garaayi itti cufuudha garaayi kutachiisuudha garaayi itti cufuudha garaayi kutachiisuudha garaayi itti cufuudha garaayi kutachiisuudha garaayi hubataan innaalu kan biraan ijaaru oromiyaa diigee hirringoliine hirringoliga hirringoliine hirringoliga hirringoliine hirringoliga hirringoliine hirringoliga gaafa kaayoo keessa kaamufatte osoo gaabbite irraa baratte daandii barbaadee dhabdee rakkattu gamtaadhaan ture kana